Ijoollee baay'een jechuudha keessaanii gaaffinatti baasaa jirtu koomentii jalatti illee na gaafachaa jirtu akkasumas immoo mucayyoon akkam goote mobaayilii kee fudhattee deemte moo sirraa deemteetti moo hin deemne naan jettanii na gaggaafachuutti jirtu. Mucayyoon hin deemne jechuudha ammallee kan rabbii dhugaa nama baasu immoo jechuudha mobaayilii ishee sireemaa jala argatte karuma ciiftuunii jechuudha. Isheen harka keesseen ilaallee achuma dirribaa shaxxennaan achi ol kaatee jennaan maallaan jetti mobaayilii koffii dhiyeetteetumatu achi asinatti dhuftee natti taalte malee mobaayilii ishee eessa kan jiru maalirra kan jiru beeku jechuudha. Mobaayiliin ishee chaarjii guutuu kan qabu saayii cufteetu ofii gootee ofuma bukkee keesse inni achi jala bu'ee siree majalaa siichi sokkee jechuudha. Iddoo isaa viidiyoo isin waraabuuf nan danda'a jechuudha ragaadhaa fi malee ani hin dhoksine jechuudha mobaayilii ishee. Sababa kanaatiif nan deema jettee mobaayilii koo fuutee gurguradheen illee deemattee viidiyoo daladdee turte jechuudha. Sanii fi koronna gaafattanii fi ammallee na bukkee jirti jechuudha. Hin deemne obboleessisee inni tokko natti dawwalee obboleettiin ishees natti dawwalte jechuudha. Akkamittiinitu biyya ormaa keessatti akkana taati biyya ormaa keessatti akkamittiinitu akkana gootaa situ fuudhee deeme isaan faaniin natti dawwalanii jechuudha. Ijoollee guutummaa maatiin natti dawwalanii mucayyoon feesbuukii ishee irra gadhiifte viidiyoo isa duraanii jechuudha. Ergasii silkii isa booddana hojjettesi feesbuukii ishee irra sheer gootee jechuudha. Maaliif jennaani feesbuukii irra ijoolleen maatii biyyaati bakka namni ishee daawwatu namni ishee hordofu maatii biyyaati nama hacuucu tokko nama doorsisu tokko itti fakkaate jechuudha. Saniin booddee abbaan faanis natti dawwalanii dhiisinaan jedhanii ati silumayyuu nama beektuudha nama cimtuudha nama baay'ee si jaaladhu baay'ee si kabajuudha dhiisii ittiin dubbatiniiti yoo fedha ishee ta'e immoo haa galtu nuti iyyuu birriin erginaa fi naan jedhanii jennaan rakkoo birrii miti yoo galuu barbaadde natti himtee ilaame naa galtu ani maaliif jaarsa kootti dawwalti maaliif na dhoksitee itti haasoftiin jedhe malee badii tokkoyyuu hin qabu silkii ishee immoo ani hin fuuneen jedheen ofuma isheetii argatte silkii ofuma isheetii argatte maal jechaachi abbaati yaa waaqayyo naa dhiisi isheen na dhokse ta'ee anatu barbaacha balleessite yaa waaqayyo naa dhiise chaachanna baatee jechuudha. Achuma irraa inni calluma ilaalee tan dhiisee saniin booddee gaafa maatiin isinatti dawwalanii na caqacaqanii jedhanii bakka kabajuma maatiif jecha nan dhiisee jechuudha. Amma kunoo mana jirti jechuudha. Mobaayilii ishee banattee daataan silayyuu irraa cufaa miti banaadha. Akka barbaadetti mobaayilii ishee ilaaluutti jirti. Viidiyoo ishee akka isheen gadi hin dhiifne immoo namni hidhee jechuudha. Akka isheen viidiyoo gadi hin dhiifne yuutuuba irratti nan hidhee amma garuu nan banaafi jechuudha. Nan banaa hojjetattu waan barbaade irratti gadi dhiifattu rakkoo hin qabu gadi hin dhiisaafi jechuudha. Yuutuuba ishee gadi dhiisee fi haa hojjettu. Waan barbaade irratti hojjettu waan miidhaa hin ta'in maatiin kassiisaniiru dhugaa viidiyoo isaanii maatiin ishee taasisaniyyuu waraabeen jira jechuudha. Maaliif akkana gootamaafi jedhanii waa baay'eetti kaasaniitu itti haasa'anii jechuudha. Ishi jetteeni ittiin walii galtee bakka lammatan dubbadhu jettee anaanis dhiifama naan jetteetu lammata waan akkasii hin godhu lammata ittiin dawwalu bakka ani bilookii godheen jira jettee maatiittis haasoftee anaanis lammata hin dubbadhu bakka lammata ittiyyuu haasa'u yoo ni dawwalee naan jettee akkasitti yoo ta'u barbaadde akkasitti hojii hojjetachuu hin dandeessa. Hojii karaa fiildii keetiis immoo gara barumsa keetiis barbaaddachuu dandeessa. Deebitees immoo yuutuubii hojjetachuu hin dandeessa. Kun ijoollee warruma akka keetiitu biyya keessa taa'ee viidiyoo adda addaa hojjechuutti jira. Atis hojjechuu hin dandeessan jedhe akkuma kaleessa waadaa galee fi hin hojjetta jedheeni ani ciqicciqee annannoo namni natti bu'eeyyuu nama illee hin lolu jalaan callisa yookaan immoo nan bu'a malee sana jedhee hin dubbadhu jechuudha. Maaliif jennaani namni gaafa asiichi bakkee nama ilaalu waan nama lolu wayii tokkotti fakkaata waan hin dubbadhu wayii tokkotti fakkaata nama dubbatu miti namni loleyyuu boo'ichaan baafadhu jechuudha. Kanaafuu jennaani silkii seessa argattee jirti ani dhugumatti hin dhoksine jechuudha. Hin dhoksines hin argines ammatuun dhoksee ammatuun silkii seessa sana fuudheera ta'eyyuu kolfaafuu ittiin deebisu danda'ee waa dhoksee yookaan immoo nama sobee waa nama dhoksee fayyaan ba'u nan kolfa yookaan immoo utuun hin beekiniin haasa'a utuun hin beekiniin irraanfadhee dagaddeetanii wanta akkasii akkas jedheetan haasa'a malee hin dhoksuu jechuudha. Kanaaf mucaan koos immoo qalbii na nyaate hedduu tokko jaallataa hedduu tokko
bakka ijoolleen hin jirtu miti mana kana keessa moobaayilii dhumaa fi ishee wajjin taphatu ishee wajjin haasa'u sababa kanaaf gaafanni ani isheetti dubbadhu immoo hin cannaqama yaada sababa kanaaf jedhee waa hundumaa dhiisee jechuudha nattis haa baduu nattis haa tolu bakka dhiisee ama callisee taa'u wayyaa ijoolleen akkamitti mana kee dhiistee deemtaa akkamitti akkana taataa isheen deemuu qabdii maarree jedhanii biyya ormaatti sirriidha afaan hin beektu nama tokkoyyuu hin beektu ana malee sababa kanaa dheeman bakka waan hundumaa dhiisee maa rabbitti kennee dhiisee jechuudha kan waan hundumaa wal lamaa qixxeessu kan waan hundumaa sirreessu rabbi tokkicha waan ta'eef kanaadhee rabbitti kennee callisee dhiisee jechuudha. Kanaaf jennaani ijoollee na gaafattaniif deebisiniif ta'eera. Ishi maal godhure maatii hedduu jaalladha hedduu tokko na kabaju hedduu tokko na jaallatu dhugaa sababa jaalala naaf qabaniifitu isa in erginu jedhanii isaa wajjin dubbii walitti hin godhin jedhanii abbaansaa baraan dhufanii kunoo guyyaa 9 bulanii galanii argitanii jirtu jechuudha. Dhugaan isin hin sababa na jaallatanii fi dhufanii jechuudha waan dhufaniif hin qabanii sababa kana bakka kabaja isaaniitii jedhee ijoolleen itti manii isin dhageessiseenii itti dubbadhaa jedhanii ijoolleen natti dubbatan ijoollee isaanii baay'ee jaalladha baay'ee kabajaa isees immoo baay'een jaalladha baay'een kabajaa sababa kanaatii fi kana ta'ee ammaan booddee bakka viidiyoo asirratti gadi isiniin dhiisaa isinillee gadi isiniif dhiiftee nan kennaa fi waan dandeessu waan beektu irratti hojjettee haa guddifattu isinis sabskraabii godhaa fi isiniin jechuun barbaada namni balleessa hin dogoggoraa dhiisuma bakka wallaalaa duukaa ta'u immoo wallaalaa duukaa immoo wallaalaa ta'uun immoo hin ta'u otuu sammuun see yaadeetu bilchaatina qabaatte isiniyyuu kanan goote waan ta'eef waan bilcheen hin qabneef kana goote waan ta'eef irraan ilaalu kan akkasumatti inneessa dhugaa rabbi akkasumatti isin jedhe dhiisaa akkasii haasaa isinitti hin baay'isu ijoolleen na iyyaafachaa turtan ijoolleen na bu'aa turtanii hedduu tokko galatoomaa ulfaadhaa isiniin jechuun barbaada kanarraan immoo kan ka'e ijoolleen meeshaa bitachuu barbaadanis lakkoofsa koo silkii yuutuubii gosa tokko irratti gadhiiseen jira achirraa laallachuu hin dandeessu achirraa laaltanii meeshaa ajajachuu yookaan immoo waan barbaadan isinii bituu nan danda'a kan na bira keewwattanis yeroo galtanis fudhachuu dandeessanii akkasumas immoo kan immoo isiniif ergamuu danda'u meeshaan tokko lama meeshaa xiqqaan ergamuu hin danda'u yoo baay'inaan yoo ta'e malee maaliif jenna yoo as keessa ta'e rakkoon qabu la magaalaa kana keessa amma tokko maalaan jetti shaashimanneetti ergitaa inaan jette firiijii duwwaa shaashimanneetti erguun hin ulfaatu ture tiraanspoortiin baay'ee dabalee jira amma yeroo ammaa kana hin beektu wanta biyya keessaa maatii keessan obbolaan keessan shofeerii ta'uu danda'u isinitti immoo hedduu qodaa tokkotti erguun hin ulfaata yoo baay'inaan ta'ee geesse malee sanuu ofii kootii isinii geesse malee hin ulfaata jechuudha. Kanaafuu natti amantanii amanamummaadhaan isinii geessuu nan danda'a jechuudha akka barbaade deemee bakka barbaade dhaqee shaashimannee arsii maaloo Harargee Jimmaa bakka barbaade deemee isinii geessuu nan danda'a jechuudha. Kanaaf ajajachuu hin dandeessu waa'een sayyuu kooti immoo asumarraan xumuramee jira. Viidiyoo biraatiin nagaa walitti deebinutti nagaan nu tura galatooma.